Jecha gaarii, jecha bareedaa ilma namaatii wayita jettu, nageenya facaasaa wayita deemtu, ka ati kennitu caala ka ati fudhattu caala. Jechoota afaanii si bahe garuu qoma kee ka guutu gammachuudha. Iccitiin isaa nuti gaafa duniyaa tanarraa deemnu waan fudhanne caala waan kenninee fudhanne fudhanneetiin duniyarraa qajeella waan ta'eef, jecha jettan, gocha hojjattan kamuu waan nama sanii gootan qofan sehinaa, ofiif godhaa jirtan. Haajaa nama tokkoo wayta baasuudhaaf bitaa mirga olii gad deemtu, haajaa keetu ba'a. Akkuma Rasuulli Rabbii jedhan sallallaahu aleyhi wa sallam, Man kaana fii haajati akhiih, namni dhimma obboleessa isaa tokko fiixa baasuudhaaf tattaafatu, Rabbiin dhimma isaa fiixa baasaaf jedha Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Jecha gaarii, hojii gaarii haa hojjannu, gaaf duniyaa tanarraa deemnu qabriin lafee fi foon nyaatti malee maqaa fi seenaa gaarii hin nyaattu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi. Namni hinaaffaa qabu, namni hinaaffaa keessatti hirmaate kamuu jedhan ulamaa'ni, balbala kufaansa salphinaa hunda galuuf qophii jira jedhan. Sihiriin isirraa dhufa. Nama tokko yoo hinaafte falfala itti goota. Nama tokko yoo itti hinaafte adda kutta. Hinaaffaa jechuun akka suuqii tokkooti. Kulli ma'siyaa suuqii kana keessa gurgurama jechuudha. Namni hinaaffaa balbala baname jennaan suuqii ma'siyaa hunda dalagu banate jira jedhan ulamaan. Maaliif? Nama hinaafutu nama ajjeesuuf deema. Nama ajjeesuun ma'siyaa irraa kabaa'ira. Nama hinaafutu nama adda kuta. Nama adda kutuun ma'siyaa gurguddaa keessaa tokko. Nama hinaafutu nama hamata. Nama hinaafutu sharrii fofokkattuu waan adda addaa ati ofirratti quba hin qabne sirratti dalaga. Ragaa fokkattuu sirratti baya. Si duuba si abaara. Maqaa kee nyaata. Waliigalatti balbala hinaaffaa namni seene suuqii yookiin moolii guddicha ma'siyaan hundi keessaa gurguramu ka guyyaa tokko jahannam itti furmaata ta'u taa'u banatee jira jedhan. Kanaaf wa min sharri haasidin idhaa hasad. Wal'iyaadu billaah. Hisdii fi yookiin hinaaffaa fi budaan waa lama keessatti wal galu. Lameenuu miira fokkattuu yaaduudhaan wal yaada gadhee miira fokkataa qabaatuudha. Lubbuun isaanii keessa isaaniitti waan wahii yaaddi. Taa'ee nama tokko isaa bareedaa yoo arge, isaa daalachaa'e, isaa cabe, isaa fokkate, isaa caccabee butute jedhee yaada. Haasidinilleen, hinaaftuulleen yookiin budaalleen lameenuu miira fokkattuu yaadu. Lameenuu dhiibbaa qaama biroo irratti geessuu ni danda'u. Lamaan kanarratti walii galan. Baarakallahu fiikum jazaalakum khayran ustaaza keenya qaali, jecha keessan nama itti fayyadamu, nama itti dalagu, nama waa irraa faamu dhageeffatuu bichaa miti. Jecha caalu, jecha gaarii nama waa irraa baratee kan beeynelleef akkasuma dabarsu Rabbi nu haa taasisu, nama yaqiin itti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Baarakallahu fiikum jazaalakum khayran, umrii nuuf dheeradhaa. Gorsi keessan, yaanni keessan hundi bareedaa, Rabbiin umrii isin haa dheeressu. Egaa hordoftoota kiyya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota YouTube chaayinaala kiyya jalatti argamtan hundi keessanuu, alaa biyya keessaa, xiqqaa guddaa, amantii, kutaa, ganda osoo hin jenne, hundumti keessanuu baga jiraattanii. Hordoftoota kiyya warroonni jalqabarraa hanga ammaa na hordoftan hedduu naaf galatoomaa, harka fayyaa argadhaa, bakka yaaddan muraada gayaa. Baay'ee tokko isin galatoomfadha. Hedduu hedduu naaf galatoomaa, kabajamaa uummata jaallatamaa isinin jedha. Ammallee viidiyoon kiyya isinitti tole like gochuun, akkuma baratame share gochuun, comment yaada keessan barreessuun, warroonni haarawaa taatan immoo welcome, baga gama YouTube chaayinaala kiyya nagaan dhuftanii isin simadhee jira. Ani haa dhufu, baga nagaan dhuftanii. Seenaa subscribe godhaa, viidiyoo hanga xumuraa daawwachuun subscribe, like, share godhaa. Yoo isinitti tole na jajjabeessa isiniin jedha. Erga viidiyoo wantoota waa faayidaa irraa nu qabu, viidiyoo waa irraa barannu, gorsi ulamaa'ii nu fayyada jechuudha. Wanti nu hin beekne waa hedduu jira jechuudha. Waa'ee diiniitirraa wantoonni gorsa nu barbaachisu waa hedduu jira jechuudha. Wantoonni nu hin beekne diinii barachuun waa hedduu nu hafaa jechuudha. Nama yaqiinan dhageeffatee, nama yaqiinan fahamee, nama yaqiinan itti fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Waan ulamaa'iin gadi dhiisan, waan ulamaa'iin gorsa nuuf dhaaman waa nu fayyadu malee waa nu miidhu miti. Har'aa fi bichaa osoo hin taane boruu aakiraatillee nu fayyadaa jechuudha, yoo waan gaarii dhageeffanne irraa fayyadamne, akkasuma namalleef share goonee waan gaarii ofiitti dhageeffanne san kan dhageeffanne kan hin beekne waa irraa barataa, waa irraa dhageeffata, kan wallaala irra jiru san. Wallaala sanirraa deebi'ee ani akkam jira, ani eessa jira, maali irra jira, irraa waa barannaa jechuu. Anis isinis nama barumsi guddaan ulamaa irraa wanni hundi barnoota guddaa nu barbaachisaa jechuudha. Nama reefuu waa baratu, nama reefuu waa faamu, nuti nama ganaa wanni barumsi hedduun, wanti gorsi hedduun, barumsi hedduun waa'ee diinatirraa nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf egaa hordoftoota kiyya, nama irraa fayyadamee anas isinis Rabbi haa godhu. Kanaafuu like, share godha. Gorsi isaanii, jechi isaanii, yaadni isaanii, wanti hundi isaatu baay'ee tokko nu fayyada jechuudha. Wanni hin beekne, akkuma isiniin jedhu, waan diinitirraa waa baay'eetu nu hafa jechuudha. Akkasii egaa hordoftoota kiyya, viidiyoon kiyya karraa kana fakkaata. Waan na dhageeffattaniif hedduu naaf galatoomaa. Jalqabarraa hanga warroonni viidiyoo kiyya dhageeffattanii afaan turtan, galanni keessan dachaa haa ta'u. Haga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, hordoftoota kiyya. Baanee gallagaafu ni dandeessa, ni dhageessa muraada guutima.